نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhalaa tokko mana keessa jirti, dhiirri ajnabiyyaadhaa mana san keessa ol seenuun haraam. Isiin tun intala adeera kiyyaati, isiin tun intala haboo kiyyaati, isiin tun intala gosa kiyyaati, intala maarroo keenyaati. Laa, intala ajnabiyyaa tokko ta mana keessa jirtutti ol seenuun shari'aa, isiin kun jaartii obboleessa kiyyaati, haraam. Shari'aan Islaamaa waan kana irraa nu dhorga jechuun. Laa yakhluwanna ahadukum bimra'atin illaa ma'a dhii mahram. Karaa wajjiniin deemu, inni ajnabiyyaa tokko isin ajnabiyyaadhaa tokko fuudhee imaltuu wajjiniin bahu, kara garaa garaa deemu, shari'aan Islaamaa ni dhorge jechuudha. Inni shanaffaa, harrama al-islaamu safara al-mar'ati biduuni mahram. Intalli dhalaadhaa tokko, namni dubartiidhaa tokko imaltuu biyyaa kaatee deemuun dhorgama. Ganda isiirraa kaatee, ganda san gallakkiftee biyya biroo fagoo dhiisi. Fagoo dhiisi. Ganduma san keessaa bahanii gara biyya biroo tokkotti tarkaanfatu. Asirraa ka'anii Ameerikaa, Awurooppaa, biyyoota Arabaa dhaquun sun waan fagoodha. Asii Finfinnee dhaquun, asii Ciroon dhaquun isiidhaan eeyyamama. Daaloo kanarraa kaatee Ciroo dhaquun imaltuu jedhama. Hin ta'u. Illaa ma'a dhii mahram, yookaa ilmi isii bira jiraatuu qabaa, yookaa jaarsi bira jiraatuu qabaa, yookaa abbaan bira jiraatuu qabaa. Haraam. Asii kaatee dubartiin takka Harar dhaqu, amma yoo laallu xaaqaa shiiktaatiin fida jettee, dubartiin takkaa hojimaadhaan geessa jettee dalagaa garaa garaatiif kan bobbaatu ta'uun argama. Hin jiru jamaa wanni akkana ummata? Ni jira. Idan wantoonni akkanaa kun akka shari'aa Islaamaatti waan shari'aan Islaamaa haraam godhee irraa dhoorge irraa jechaadha. Irraa if eeguun dirqama. Jahaffaa, wanni Rabbiin harrama al-islaamu tabarruja nisaa. Dubartoonni qaama isaanii qullaa dirreetti ba'uu haraam godha Rabbiin. Sababiin isaa, gaafa qaama isaanii qullaadhaan dirreetti bahan, ka hijaaba hin qabne jechuu. Qullaa jechuun bar hijaaba malee deemnaan qullaa jedhama. Yaa Rabbi, dubartoota keenya hijaaba yaa Rabbi nu laaffisi. Yaa Rabbi nu laaffisi. Kanumaafu kana cufarraa shari'aan Islaamaa nu dhorgu. Wamin dawaa'i zinaa, waan zinaatti nama yaamu, kan zinaatti nama geessurraa inni tokko samaa'ul agaanii, sirba dhaggeeffatu. Namni gaafa sirba dhaggeeffatu, muuziqaa gaafa dhaggeeffatu, sirbi sanirraa ka'ee sirbi sun dhalaa faarsuu jira, haraamitti isa kakaasuu jira, sanirraa ka'ee gara haraam, gara dhalaatti dhiyaatu, dhalaan gara dhiiratti dhiyaatu, haalli kun argamuu danda'a. Yeroo ammaan tana haalli kun babal'ataadha. Kanaafuu bakka jirrutti lakkii, sirban dhaggeeffatini, wanni kun haraamitti nama geessaa. Lakkii, qullaa gad hin bayini, wanni kun haraamitti nama geessaa. Hijaaba uffadhu, dhiiraa wajjin khalwaa yookaan kophaan bahin, kophaa imaltuun bahin jennee wal haa gorsinu jechuun if yaadachiisee isinillee yaadachiisaa, warra waan dhagayetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, warra waan dhagayetti fayyadamu yaa Rabbi nu taasise. Warra waan dhagaye asumatti dhiisee galu Rabbi nu hin taasisin. Warra gurra tokkoon fuudhee gurra tokkoon gadi naqu Rabbi nu hin taasisini. Kanaaf yoo kanarratti lubbuu teenya leenjifne, dubartoota keenya leenjifne, dubartoonni jaarsa leenjifne, gamaa gamanaa wal gargaarree shari'aa Rabbi eeggannee akka gaariitti jiraachuun keenya ni danda'ama. Warra seera Rabbii eeggatee jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Shari'aa jechuun diin Rabbiiti, seera Rabbiiti. Warra eeggatu Rabbi nu haa taasisu. Ilmaan keenya guddisa Islaamaa warra guddisu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, guddisa Islaamaa guddisuu yaa Rabbi nu laaffisi. Yaa Rabbi, warra ilmaanii fi madarasaa Islaamaa keessatti Qur'aanaaf hadiisa irratti warra guddifatu yaa Rabbi nu taasisa. Warra guddisa Islaamaa guddisu yaa Rabbi nu taasisa. Warra ahlii ollaadhaan diin al-Islaam irratti wal tottohatu Rabbi sin haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ورا دين irratti tikfamee, sunna rasuula Rabbii irratti tikfamee, shirkii fi bid'aa irraa fagaatee, macsiyaa irraa, zinaa irraa fagaatee, haala kana irratti jiraatee jannata Rabbii gahu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, dubartoota keenya hijaaba yaa Rabbi nu laaffisi. Yaa Rabbi nu laaffisi. Yaa jamaa'a, waan Rabbiin nu ajaje laaftuutti lakkaa'uu kana keessaa Rabbi nu haa baasu. Waan dhageenye warra hojiirra oolchu Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. Keessumaa magaalaa keenya kana keessatti namoonni baay'een dalagaa garaa garaatiin walitti ni qabamu. Shufeerrotiin baay'een bakkoolee adda addaa irraa ni dhufan. Haala kana keessatti shufeerri dhalaa gabbiinaa kaa'atee deemu yoo jiraate, yoo jaartii isaa taate maasha Allah, nama jaartii isaan ta'in ajnabiyyaa gabbiinaa kaa'atee ka fudhatee waa keessan fe'ee asirraa gara magaalaa garaagaraatti imalu gorsuu danda'u, yoo inni dide shufeera san jijjiiruun barbaachisa. Akeekkadha. Shufeera dhalaa bakka birootii gabbiinaa kaa'atee magaalaa kana fidee magaalaa kanarraa fudhatee deemu, ajnabiyyaa haala kana laallee wal gorsuun, abbootiin qabeenyaa, abbootiin dalagaa, shabaabni waan kana sirreessuu irratti gandi magaalaan guutuun dirqama qabdan, dirqama qabdan. Kanaaf isiin dalagaadha as dhuftus, imaltuu baatee kophaa dhufuun haraami. Asitti ajnabiyyaan mana tokko keessa wajjin galuun haraami. Namoonni mana kireessitanii jirtan, irra deebiidhaan ammaan durallee yoon isinitti himee jiraadh, warroonni mana kireessitanii jirtan ammas irra deebi'uun isin yaadachiisa, waan kana to'annaa godhaa. Warri makiinaa shufeeratti kennitanii jirtan, shufirinnaan isaa isinitti haafu, shufeera Rabbi sodaatu ka suutaa dhoofu isinii wayya. Shufeera Rabbi hin sodaanne, shayxaana ka Rabbi hin sodaan, ka haraam dalagu, ka ajnabiyyaadhaa wajji imalu yoo jiraate, booda sababaa halaaka qabeenya keessaniillee Rabbiin isin jalaa taasisa. Akka akkas hin taane eeggannoo guddaan shufeera irratti dalaguun keessan barbaachisaadha. Har'arraa kaafnee shufeerri haala kamiin imalee galaa jira, haala kamiin magaalaa kana keessa bulamaa jira, to'annaa guddaa godhuun qaama seeraatii wajjin qindoofnee mootummaatti illee beeksifnee, wanni kun rakkoo guddaadhaaf biyyallee waan saaxiluuf, kan dalagaadhaa as keessa taa'u haala kamitti dalaguu jira. Maashaa Allah, ka haalli isaa gartee bareedaa ta'e ni'maa Rabbiitii shukrii godhuu qaba. Ka haalli isaa fokkataa ta'e itti siqnee gorsuu danda'uu qabna. Yaa obboleessa akhiraa, waan akkanaa irraa fagaadhu. Wanni kun fayyaa kee si dhabsiisa, akhiraa si dhorgaa, qabeenya kee balleessa, addunyaa akhiraa kee balleessa, hawaasummaa keenyallee balleessa jennee gorsu. Shabaabni shariikni wal gorsa. Gaafa inni didu irratti mari'adhaatii tartiiba barbaachisu godhaa jechuun isin yaadachiisuu barbaada. Warra waan nagee hojiirra oolu Rabbi isin haa taasisu. Hojiirra ooluu qaba kun. Rabbi illee kadhatuu qabna. Birraa kana birraa barakaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya keenya biyya barakaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya qulqullii, xahaaraa, qabeenya qulqullii Rabbi nu haa kennu. Biyya keenya guutumattuu biyya nagaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya barakaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya rizqii, biyya diyyaa Rabbi nu taasisu. Maasha Allah, dalagatuu jirtanii, fiffiiggatuu jirtanii, ay na'am, shari'aan Islaamaas misoomatti nu ajajaa, dalagatuutti nu ajajaa, waan dalagannaa keenya balleessu irraa if eeguutti nu ajajaa. Fiffiiggannaa keessan, dalagannaa keessan barakaa Rabbii keessa isiniif haa kaa'u. Sumuniif shilingii isin argattan, qarshii isin, maallaqa isin argattan barakaa Rabbi keessa isiniif haa kaa'u. Fiffiigdanii daddalagatuun, namuu kan waliin zollamne dalagatuu shari'aan islaamaa isinii ayyamaa, isinii eeyyamaa, itti isin ajajaa. Garuu zulmii irraa fagaadhaa. Walaa tadaalamuu, dalagannaa keessan keessatti waliin zollominaa. Wal eeggadhaa, qabeenya walii eeggadhaa, qotee bulaa eeggadhaa, qotee bulaan miidhinaa, qotee bulaanis naggaadeen shawwadinaa, naggaadoonnis qotee bulaan shawwadinaa. Hundinuu sodaa Rabbiitii wajjin yoo dalagattan, fiffiiggannaan keessan kun, cece'insi isin dalagannaadha ceceetan kun, Rabbiin barakaa keessa isinii kaa'a. Fiffiiggannaa keessan Rabbi barakaa keessa isinii haa kaa'u. Aamiin. Dalagannaa keessan keessa barakaa Rabbi isinii haa kaa'u. Waan dalagaa keessan keessaa barakaa fuudhu, haraam adda addaa, Rabbi isinirraa haa dhorku, Rabbi isinirraa haa deebisu. Warra haraam irraa fagaatu Rabbi isin haa taasisu. Biyya barakaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya diiniinis duniyaanis misoomee badhaadhe Rabbi nu haa taasisu. Biyya diinii duniyaadhaan badhaadhe Rabbi nu haa taasisu. Biyya badhaadhinaa ka diinii duniyaan badhaadhee bakka gahe Rabbi nu haa taasisu. Ka diiniinis badhaadhinaa, ka duniyaanis badhaadhaa, Rabbi kana nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، آمين. Xumura irratti namni tokko tokko jama'aan duraan jama'aan baay'een as keessa jiranii haa ta'u, ammas baay'eetu jira. Akkuma beekamu yeroo oomishaa kana darasoonni bakka garaa garaatti deemanii, kunis kara gandaatti galee, kunis bakka akka adda addaatti deemee kan waa oomishatu, waa akkana barbaadatee kitaabaan bitatus jira. Hogguu darasaan akkasuma ijaan hogguu dura haalaan majlisa kanan barini hay qaraatiin sun ni hafeesi, dhaabbatee badee, sheekichi sun kuteen ji'anii jee warri shororkaa'u tokko tokko jira. Amma irraanfatanna fakkaate waan sanii. Bare isheenis hogguu haajominuma deema. Waa akkana namni hogguu haajaa akkana jejjeetuma dhufaa bar. Waa reema laalanii akkana jedhanii dhufan. Wanni akkana jedhuufi namoonni hedduun haala jama'aatii fi haala kiyyeessunuma beekan tokko tokko jira. Tokko tokkoon suni ni shororkaa. Maali? Warra ololaatu jira. Warra ololaa jarri akkasii sun ikhwaana jedhamu, beekadha. Shoror keessaa jechuun ma'anaan. Warra akkasii suntu hay aboo isheen ishee ka biraa qubsiisee kuteen je'anii, maarreedhaan je'anii, maarree yaa aboo kun olola ikhwaanaatii jeen itti himi. Kanaafuu jama'aanis haajumaaf akkana ganda ga'ee waa oomishee maatii gargaaree gara qaraatiitti deebi'a. Hogguu akkasii gaa nutis waa akkana jenneetuma waa nama saahibaatis ziyaarree anis akkana jejjeetiin dhufa. Kana keessa namni tokko tokko kan namni baaraksuu barbaadu jira. Laali, namni biyya ifii gadhiisee bakka dhaqu ni qaba? Hin qabu jechuudha. Kanaaf biyya lama hin qabu namni tokko. Akkanuma kanaami biyyi kiyya tokko jechuun immoo ziyaaraa namni hin deddeemu jechuudha miti. Waan akkasiiti dubbiini. Kanaaf insha Allahu ta'ala namoonni jama'aan isin biratti hafee jiru jama'aa jabeessuun, qaraatii ilmaan keessanii akka walitti fufiinsaan isinii barsiisan godhuun, akkasuma yeroo kana keessatti namoota narraa bakka bu'anii yeroo kana qaraatiin guddaan yoo dhaabbatellee ammoo qaraatiin numa jira. Yoo janaazaan argames fidaa, hafee warra nuti goonee hafee darasaan baay'eematu jira, hafee warra irratti salaatu jira. Janaazaan argamus rakkoon hin jiru. Kanaafuu haala kanaan homaa rakkinni hin jiru. Itti irra salaatuufis tartiiba takkaafillee haaluma qindoomina qabuun kan inni deemu jechuun isin yaadachiisuu barbaada. Biyya barakaa Rabbi nu haa taasisu. Egaa gorsa kiyya kanumaanin xumuruu barbaada. Kanaaf insha Allahu ta'ala dubartoonni qaraatii keessan irratti jabaadha, shabaabnis irratti jabaadha. Ijoollee keessan madrasaa erguu irratti jabaadha. Kanaaf insha Allah ogaa amma gara salaataatti deemna. Rabbiin diinis duniyaas Rabbi nuuf haa laaffisu. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi warra diinii duniyaa milkeessite yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi magaalaa teenya magaalaa barakaa yaa Rabbi nu taasisi. Magaalaa diiniidhaanis duniyaadhaanis barakaa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, magaalaa rizqii, magaalaa ilmii, ka diinii, ka duniyaa yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa arhamar raahimiin, warra haraama irraa wal dhorgu Rabbi nu haa taasisu. Warra khayriitti wal ajaju Rabbi nu haa taasisu. Waan haraama irraa fagaatu irratti nama gargaaru keessaa tokko fuudha. Yaa Rabbi, shabaaba keenyatti nuu fuudha. Aamiin. Dubra keenya nama diin qabu, nama rizqii qabutti yaa Rabbi nu heerumsiis. Aamiin. Warri dubra qabdanis gatiin qaalessinaa, maarii qofa gaafadhaa kennaa, Rabbi isiniif haa laaffisu. Aamiin. Waa'ee fuudhaa heerumaa walitti jajjabeessuu dhiisanii laaffisuun haraam irraa wal dhorguudha. Khayrii irratti wal gargaaruudha. Kanaafuu yeroolleen birraadha. Birraa fuudhaa Rabbi nu haa taasisu. Birraa rizqii Rabbi nu haa taasisu. Birraa maagadaa Rabbi nu haa taasisu. Birraa jimaan keenya keessa nuu qaala'u yaa Rabbi nuu taasisi. Hogguu jimaan qaala'es shukrii godhuu Rabbi nu haa laaffisu. Waan isinii kenname shukrii godhuu jechuun bar diin irratti hin jabaatu jechuudha, beekaa. Rabbi isinii haa laaffisu. Haraamiin dalagnaan shukrii miti. Yaa Rabbi nu araarami. Waan balleessine nu araarami. Yaa arhamar raahimiin. Diiniin dalaguu yaa Rabbi nu laaffisi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وصلى الله على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.